Ramadaanni kun diniina nurraa dhiquudhaa dhufa. Gaaf tokko ummata sahaabaarraa umriin teenya xiqqoodhaa wayi, nuti ummanni asiin duraa umrii isaanii amata 100, amata 300, amata 500, amata 1000 hangana turan. Hoggaa kana "إنا أنزلناه في ليلة القدر" quraana keessa nabi keenya عليه الصلاة والسلام hagaafatillee numarumaa "إنا أنزلناه في ليلة القدر" qabnaa bara jee. "ليلة القدر خير من 1000 شهر." Halkan tokkicha Laylatul Qadri ibaadaan halkan san keessa godhamtuu taate ibaadaa amata 83 baatii 4 irra jeesanuu irra caalti jee malee hanga sin jedhe. Intala takkaatu gaafa nabiyyallaanu عليه السلام وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام gaafa san mucaan tokko duraa du'e, ni booche. Hoggaa kana maa booche jennaan, mucaa tokko na duraa du'ee jette. Nabiyyallaanu amata meeqaa jedhee mucaan si duraa du'e? Amata 300 na duraa du'ee barii jetteen booche. Amata 300 na duraa du'ee jetteen booche. Hoggaa kana mee ati zamana ummanni umriin isaanii amata 60 70iitiin dhufa kanaan maal jette jee. Hogguma hoyyoo naki jette, yaa nabiyyallaanuu jette, zamana ummata umriin isaanii amata 70 sun mee caqasi qixalikiin, zamana ummanni umriin isaanii amata 70, amata 60 san karabbi dilaa'u keessa ni jiraa jette. Kanummaa rabbi dilaa'u keessa ni jiraa jette. Isin way amata 60 fi 70 ree, isin toora amata 300 ni geessan, warri baabbee lakki 500 ni geessan. Isin bira goggodaannu amata meeqaa akkuma keenya amata 60 hangana dhumu jiraami namni. Nabii keenya bare صلى الله عليه وسلم kiyye "أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70 وأقل من يجوز ذلك" jedha. Umriin amata ummata kiyyaa amata 60 irraa hanga 70ti. Namni amata 70 bira ol kutu nama muraasa. Mee ilaali, nama kana achuma jidduutti haayitaa namni wanni inni isinii naamuu barbaadu, nabiin keenya عليه الصلاة والسلام كان أجود الناس, ergaan rabbii arjaa namaatti صلى الله عليه وسلم, jeyna namaatti arjaa. Yogguun inni kaan arjoomu hogguu ramadaanni seene jiru. Ramadaana keessa irraa illee hogguu Jibriilitti dhufee jiru. Ramadaana kana keessa ammoo kurnan boodaatii xumurri hadiisaa akkam jaa? "فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أشد بالخير من الريح المرسلة." Wallahi ergaa rabbiitiitu jira. Saabtichaa akkana jedhee beeka. Wallahi ergaa rabbiitiitu qilleensa rooba dura fiidurra hara khayrii daddafa jedhe. Taraawiyya gaafas ummata salaatiif, halkan tokko salaatiif, lama salaatiif, halkan duraa bicha salaat. Nama muraasa erge argee halkan lammeessaa dhufanii taraawiitti hidhatan. Halkan sadeessaa masjiidaa dadhabe, barandaa dadhabe. Yaa ergaa rabbii jedhaniin ummanni عليه الصلاة والسلام. لو نفلتنا, osoo halkan kana guutuu nuun salaattee jedhaniin. فقال النبي عليه الصلاة والسلام, namni dhaqasi bakka kan hataraawii rakaa 4 irra dhiisee deemu nafsiyyaa waa si galaafattee nafseen sadi "إن النفس لأمارة بالسوء" takka tan tan lammeessaa namni nafsa isaa waan isii feeturraa dhorke "فإن الجنة هي المأوى" lammeessaan kan sadeessaan "إن النفس لأمارة بالسوء" fi wanaan nafsa walumatti tak مطمئنة "يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي" مطمئنة دافي "لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة" takka lawwaamaa jedhanii, takka hoo ammaaraa jedhanii, takka mutma'innaa jedhanii. Amma shayxaanni hidhameeti maaltu ummata masjiidarraa hambise? Amma shayxaanni hidhame maaltu ummata rakaa 4 irratti ishaanii salaatee bodoorra deemuutiitu jira? Masjiidan garii warri baabbilee kun tokkollee ni sosoomale من هداية الله dha akkanuma hidayyaa tokkon sosoomu jedhee warri baabbilee dhiiraa kana hin jiru, xiqqaa guddaa hin jiru, ishaanii salaatanii achuma "اللهم اهدني فيمن هديت" dha irraa galan jira. Akkasuma Rabbi isin haa godhu. Haati intalarraa waa hundaa hidhee hidheeti boola baloota ijaa haquu dadhabdee jira. Haa'ulaa'i jaadaltum anhum fil hayaati duniyaa faman yujaadilu Allahu anhum yawmal qiyaamaa jaa Rabbiin. Warri nama keenya jettanii namarraa waa falamtan guyyaa qiyaamaa dhiiroo eenyurraa falamuu ta'a. Akkasitti taraawiin tun nuu taateeti hanga hiraabaa akkanuma nu salaachisi jaanii nabii keenyaan alayhi salaatu wassalaam. Bar gaafa dura taraawii salaachisu. Hoggaa kana namni imaamaa wajjiin ishaa'ii salaatu taraawiitti eegal hanga imaamni witrii fixuu wajjiin salaate fakka annamaa qaama leyla kulla. Akhrajahu Ahmad wa ghayra. Akka nama halkan guutuu dhaabbachaa buleetii kan imaama dhiisee masjiidaan deebi gurra si dhalawu feetu jaalladhu feetu jibbi. Kitaabaan himeefi si dhawu. Bar kitaabaan haasa'u jira. Oromoo yogguu haasa'u kan jaa dubbii lafa haasawanii jaa. Abbaatiitu tun tiyya jee fudhatee keessa. Amma deema guyyuma kana laata. Assalaamu alaikum warahmatullahi yogguu jee. Assalaamu alaikum warahmatullahi bitaacha kanarra ja'aa lafaa ka'a. Jechaan lafaa ka'ee eenyu? Maaliin lafaa ka'e? Qoqqofa. Astaghfirullah, astaghfirullah illee dadhabe. Subhaana Allahumma anta salaam wa minka salaam illee dadhabe. Guyyaa kana guutuu ni oolchee beeka. Gaalli 9 oole hundee isaa qabsuun dadhabne jedhan sila. Qaallichaa dhiitu boruu ijji sii banamtii jennaan eden akkamittiin bulaa jedhe jaa. Ede ijji boruu ijji sii banamuu deemti jennaan edenuma akkamittiin bulaa. Guyyaa kana guutuu soomanaan ooltaniiti magriibni gama boodaa sunnaa dhabee bara. Gama duraatoo timira harka qabee azaan haa'oo azaan khayri Allah akbar hin jeen mootu ishee mootiin jee irra dhaabeen bara. Timira godhaati dhiqaa imaaman eegan imaam dhiqaa haa'oo silaa iqaama abbaan eegu bar innummaan azaana kunuu itti abbaani. Inni yeroo salaataa eeguu qaba malee mu'azzinni iqaamaan tasaatii hanga namni nama salaachisu iqaami jedhuuni takkaayoonii fi imaamninii fi mu'azzinni waan walirraa beekaniin jira. Masjiidni armaan yoo halawaa takka qaba. Imaamni dhufee halawaa tana keessa sunnaa salaatee yogguu namu laabame ati iqaama Muhammad sii duraan wal qalaasifnaan akka nama kaajaartii qajeeltu guyyuma dura fuudhu. Hogguu keessummaan dhufte yogguu biyya mirgaa gad dhaamse. Waan akkanaa fidi jechuun yogguu biyya bitaa dhaamse waan akkanaa fidi jechuun yogguu niifi kan akkana jallise. Noolee tana akka hundatti barcaa yogguu niifi mucaan guriyyuu takka haadha manaatti mee barcaa kun yogguu nu ool mucaa isaa guddaa yoo namni itti dhufe san nama jabaate aboo murma kiyya mee barcaa kuti fidi abba ja'an mata kadhee godhe unata cabsii fidi jechuun guggalee murma kiyya abba mee barcaa fidi deemi je'eetii ifoon akkanatti jira qaxalaa guurii fidi jechuudha. Aboo Yusuf biyya abba ah boo miillee kun Yusuf abba jee miila hin goonaan qoree gama jalaatii guurii fidi jechuudha. Akkana wal qaraayisanii yoo muazzininii fi imaamni kasi wal qaraayisanii hogguun ani laa olaa bane ati itti oofi jennaan ee ka ol seenee soomana kanaaf yogguu soomana hin ta'inillee ka imaamni asuma jiru nu salaachisaa maali gaa maal hanfariidhi bu'e namatti yaa akii nafsiyyaa tanaan taa'ii jaa laal xilaata keessan beekaa isin jalqaba ban namni amma nama tokkoon wal lol namni kun akka hedduudhatti gaafirraa namni gari uleedhaan deemmata, kaan manjaan deemmata, kaan billawaan deemmata, kaan seefiin deemmata, kaan beeyte ka kaaraatee kaaraatee dhaha, ka shugguxii shugguxii haa, ka qawwee qawwee dhaha. Mee xilaanni kee yogguu achiin as ba'e isaa shugguxii qabu atoo akkam ta'uu qaba? Aboo qaallichi xilaata kiyyaa shugguxii qabaa jettee duma haa ati wanni tantee tolfattaa abbaa. Xilaata keessan beekaa isin jalqaba. Xilaanni keenya tokkummaan atummaan ifirraa ifeeti. Atummaan ifirraa ifeeti. Abbaan ofii uf dhabe if hin danda'u jette Oromoon. Taniin reefu jeessan inna nafsa la ammaara. Nafseen kanuma haman namaa jechi. Atummaan ifirraa ifeeti takkamu. Lammeessaan shayxaan. Inna shayxaan aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwan lama. Sadeeysaan shayxaan, sadeeysaan addunyaa. Fattaqu duniyaa wattaqu nisaa. Inna awwala fitnata bani Israa'il kaanat fi nisaa. Maqaan dhooyne nama tokko illee biitti mangisti. Addunyaa firraa eegaa jedhe. Dhalaa karaa malee nama ajajullee firraa eegaa jedhe. Ummanni bani Israa'el wanni itti gaaga'aman dhalaa isaanii karaa malee ajajee dhalaa jala yaa'anii achumaan gaddaafamanii. Dhalaa karaa malee yoo nama ajaje jala deemii siin ja'a. Maqaa dhawee ati nama dhiisiin ja'aniiru. Maqaa dhawee fattaqu duniyaa wattaqu nisaa. Naa dubbate Nabii sallallahu alaihi wasallam ni dubbate. Shayxaanni dhiira tanatti funyoo eenyu eessaanii funyoo beektu? Funyoon beektan haada akkana loowwan asii mataa kana maranii asii funyaan irra maran tokko maal jettanii? Biyya garii funyoo jechuun haadumaanii funyoo jedha. Amma noolee tana funyoo jechuun haada mataa kanarraan baasanii fuula kanarraa morma kana jalaan baasanii oofan. Loon gaafa hin qabne fa'aa akkas godhan. Yoo morma keesse qabuu dandeessu. Yoo morma keesse. Shayxaanni dhiiratti eessaan funyoo haada kaayyate jennaan dhalaa keessaa. Sheeka tokko gaaf tokko sheeka dubbiin tun waa sin fakkaattu eessaa dubbii tanaan deemtaa jennaan, dubbii nama kijibneef fakkaattii jennaan, laala akkana jee, silaa hooree jee, silaa hooree namni jaartiin ergite dukkana sodaadhe jette. Maal Oromoo namni jaartii mee nama kana tokkootiin yaa Rabbi jedhe, lola kiyya naafi dhiirri yogguu wal lolu jaartuma na bira jiraachise. Mee namni kun kan humna hin qabne illee haa ta'u, jaartii bira jiraannaan haa dhahicha tokkotu jira, maqaa tokkootiinu jaartiin bira jirti, isaa humna qabu, qaallichi kaan kan humna qabu, yaa Rabbi akkama maal ta'e di muncaa naa miti mee jeen, jaartii muncaa tokko naa miti deemi jee isa. Aboo Rabbi sodaadhu, aboo nan qaanyeessini, humna narra qabda, aboo irra na sattaree na dura deemi jee. Mee laala kan mala baa yogguu isiin mancaa fiddee dhufu hanga kana wal qabaniiti as deemee as deemee waliin jechaa jira. Yogguu mancaa fiddee itti kanne eji ka amma dura fiigee eji ka laala kana sodaata jechaa ka akkasitti goobaan galeen bara akkanatti illee namni gariin nama sattara. Ammaan jaartii isaa biratti isa garsiise je'eetuma ka jaartii nuuna duraa ajjeese awwa baleessu maaluma dhiisi guyyaa biroo tokko jaartii biratti kamitti kasi qabne haa nama dhaba. Kanaaf dubartiin ta karaa shari'aan nama ajajju ahlan wasaalan jaaniin mari'atanii waliin deeman. Ta masjiida dhaqin jettu haa hii ta qaariyaallee darasaa tana waan kanni jedhe anaan dalagaayaa Faatumaa tiyya darasaa tanatti illee waa naa kadha. Faatumaa tiyya masjiida kana jannata keessa ol kaayyannaa, qarshii 2 numa ari 50 tokko numa sadaqannaa. Amma dubartiirraa nama haadhaa abbaa isaa dubbisuu dhoorkeetiitu jira. Dullacha kana ka jiru, dullattii tana ka jiru, ka isin dullattii taatee qoonqoo godhachuu hin dandeenye shorroqaa ibidda bira dheeytee ta godhatu jira. Ka jaartiin ilmaa asuma teessu. Jaartiin gurbaa guddaa achi jira. Ka lammeessaa achi jira. Kaan as jira. Ifiif wafdoo dhaqan. Ifiif bishaan fidan. Ifiif shidaa barbaadan. Ilmaan 15 dhaltee 15 biraayi amma namni biddeen harka kutuun dhabame. Wanni dhala ofirraa eegaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam ijeef kana. Haati lammuu namaan dhalattu. Abbaan lammuu namaan dhalatu. Namni haadhaa abbaa isaa du'aa'ii soomanaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam Jibriiliin dhufee aamiin na jalaa ji'i jeeni, nama haadhaa abbaa isaa dhaqqabatee isaaniin jannatan seenin xiqqeessee ibidda isa haa seensisu aamiin ji'i jeen, aamiin jalaa jee. Nama Ramadaanni irra seenee dilii isaa isaan araaramin ibidda isa haa naqu aamiin ji'i jee, aamiin jalaa jee. Namaan ati bira dubbatamtee sirratti nagee araamata hin buusin ibidda isa haa naqu aamiin ji'i jee jalaa jee. Kanaaf laa yazaalu rajulu saghiiran maa kaana abwaahu hayyan. Namni tokko waan haadha abbaan isaa jiru yoo dulloomee amata dhibballee ta'e abbaan isaa jiraannaan mucaa huma jaama jaa. Waan abbaan kee jiruudha amata 150 ta'e abbaan kee meeqaree amata 160 takkaa 70 takkaa hangan ati xiqquma. Namni haadha abbaan keessan jiru ee khaddamadha. Ajaja jaartii gootanii haadha abbaa keessanitti hin jallatina. Mastanqaqiyaadha. Waqadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyahu bilwaalidayni ihsaana. Kanaaf qilaata keenyaan isinii haasa'e meeqarra ga'e? Nafsee taakka, sheyxaana lama, addunyaa sadii, dhalaa jalloo afur, shariika badaa. Meeqa? Fakkam laal shaayireen arabaa tokko kiyye dhamala ibiddaarraa hedduudha je ka daaraa keessa suuqamee daaraan dhamala ibiddaa san dhaamse. Nama ibaadaa godhu hedduu jira. Nama ibaadaan goone shariikee achumaan innilleen akka isaatti ibaadaa godhuu hadiisa. Namni itti hidhatan namni shariika jaanii wajjin deemuu qaba. Nama ibaadaa godhu jala deeman malee nama ibaadaa hin goone shariika ahi. Kanaaf baatiin Ramadaanaa baatii isii keessa dilii dhiqatan. Baatii iimaana keessa fuul godhatan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وفي أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم إيش لعلكم تتقون. Baatii Ramadaanaa ta keessa sodaa Rabbii ida'atan. Iimaana fuul godhatan ni guuttatan jechuudha. Baatii Ramadaanaa ta iimaana keessa iskoortaa ol kaayyatan. Baatii Ramadaanaa baatii nyaata irraa jijjiiruutii miti. Ta qalama irraa jijjiiruutii miti. Jabaachuu qabdan. Alaa inna sil'atallahi ghaaliya. Alaa inna sil'atallahi ghaaliya. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam meeshaan Rabbii ee qaalooytuudha. Meeshaan Rabbii qaaliidha. Alaa wahiya aljannaa jedha. Isiin san jannataa jedha. Meeshaan Rabbii qaaliinsa. Hawaasa keenya yaa ummata Islaamaa gaafa addunyaa irraa tanarraa gadde manni mana qaba. Imma aljanna wa imma annaar. Ibiddaas laaftutti hin argatan, laffaanii argatan. Inna sa'yakum la shatta. Rabbiin Quraana keessatti ibidda seenaa bimaa kuntum ta'maluuna sababaa waan carraaqqattaniitiin. Jannata seenaa sababaa waan carraaqqattaniitiin. Dilimma yogguu aruuzaa huccuu veeloo kaayyate. Huccuu qullaa jedhe. Ka maallaqa isaatiin farshoo dhuge. Ka maallaqa isaatiin zinaa godhe. Ka maallaqa isaatiin silkii bite. Silkii tana keessa waan haraam kan laale. Ka muuziqaa itti caqase. Laffa'ee bari ibidda kana argachuu jira. Ka kaan asiin madiida deemu, kaan armaan bakka farshoo deeme. Ka kaan asiin madiida deeme, kaan asiin mana bunnaa beetiin deeme. Dalagaa dhagaa. Kanaas irra kaa'e oofi jeen. Kanaas atiis oofi jeen. Hogguu Ramadaanni bee. Hogguu Ramadaanni bee. Masjiidni akka amma guutamu kana guutamee ishaa'iin salaatamuu qabdi. Quraanni akka amma qara'amu boodallee qara'amuu qaba. Halkan Laylatul Qadriitiin nu fuuldura jira. Halkan Laylatul Qadrii kan guddichillee saya akii Quraana Ramadaana keessa qara'u. Ka Quraana hin beekne doorii Quraanaa dhaqee taa'ee Quraana caqasuu. Ka Quraana doorii Quraanaa hin dhaqne taa'ee Subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar Subhaanallah wa bihamdihi Subhaanallah al-azim La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kana kan beekne jira. Gaafa kaan yogguu wadaa jaa quraantuu jaanii jiran gaafa duratti wali galluu jaa. Galluu namni hundinuu nyaatu duratii bee ammaan tana afaan hin qabne malee. Hoolallaa manguddoo nyaa dalluu quraantuu nyaa garaachaa haayyo guddoo faa ni dhageessa. Tiruu warruma qaleetiitu addaa jedhan. Tiruu wanta warra qalee onneedhaan wajjin. Warri quraana hin beekne nurraa kaa gayyaa ayii jee kabiirtichi dalluu nyaataaf akkas jedhe. Ummanni kaanii gayyaa. Gabartichi tokko takkaa kadachii dalagatu tokko yoo qul huwallahu ahadii quraana keessaa baaftan na baaftan jee. Hogguu achi ummanni quraana eegan inninis qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Dalluun ni dhufte laan dalluun tun yoo xiqqasho kanatti irraa qophayu Khabiiraatiitu imaamni qaba. Laalee bakkattiin tun eessatti irraa fudhu? Yaa sheekha bar gammuma keessatti irraa buute. Haa yoo akkas taate jee akkasitti haallichi dachee akaafatu gabartichi san nyaatee dhiqatee wajjin sheekha nyaadhe moo nyaannee jeen. Hogguu nyaataa hanga nama lallee dhawachuu ni beeyta. Kunnan boodaa yogguu seenu. Nabiin alayhi salaatu wassalaam idaa dakhala al-ashr awaakhir shadda mi'izara. Marxoo ufirraa ni halkan ibaadaan jiraachisa. Warra isaallee ibaada kaasa. Marxoo ofirraa ni hiiku jechuun kurnan duraa kana ni rafa. Jaartii wajjin illee ni ciisa. Kurnan boodaa jaartii irraa hin tuqu. Masjiida gala. Marxoo hin hiikatu. Ibaadaadhaan halkan guutuu fixa. Halkan sanii halkan Laylatul Qadriiti. Isin kana keessaa kan badbadduus hin dhabamu. Kurnan boodaa yogguu gale ofirraa masjiiduma kana taa'u. Aboo galleeti waa jennee as deebinaan numaan laafa ati namuma waan biroo godhu. Umar ibn Khaxaabii radiyallahu ta'ala anhu akki jee ani jaartii tiyyaa wajjin niin rabaa jee. Kamiin wajji rafuun feedha? Yaa Umar maaliif jennaan silaa dhaabbachuun fedha jedhe. Kanii fedhii siin qabneen sirraa wajji ciise jedhe. Maaliif jennaan ilmoo takka ta Nabiin alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa Umarii dhalchiise jedhee hisaabbatu tokkoon tolche jedheetii wajji ciise jedhe. Sila akka iyyatti immoo dhaabbachaa turuun fedha jedhe salaatu leeyli. Ati tana takkaan iyyattee eega fedhii keetiitii barbat jechuu malee takkaa cifraa nabiitii wayyeessa jettee waa yaadde jedhe. Kanaaf baatiin baatii Ramadaanaati. Baatiin baatii qabsoo ta nafsatti qabsaa'a. Sheyxaanni maydhamee jira yaa ganda keenya. Nafsiyyaa jala hin deemina. Taraawii garaan na guutame qoonqoon ifi tuule jettanii dhiiftanii hin deemina. Hogguu Ramadaanni bahee marti keessanuu barnoota jabaadhaa. Shari'aa taxbiiqa hadiisaa Quraana jala yaa'uun agartee qabna. Ee aadaa fuudhaa heerumaa namni yogguu wal dhabellee ganduma keessatti biiroo dhaquu hin qabnu, mana murtii dhaquu hin qabnu, dhalaan mana murtii jaarsa kasuusu hin dhaqin, dhiirtinis dhalaa hin zallamin. Hajjatal wadaa keessatti Nabiin alayhi salaatu wassalaami dhalaa dhaammatan. Ey dhalaa naa eeggadhaa jaanii dhaammatan. Dhalaan dubartiin amaanaadha. Dhalaa eeggadhaa. Dubartiinis haqa jaarsaa firraa eegaa. Jaarsa keessa yoo abbaa qabaate, haadha qabaate, isin bira haati hin rakkatin, abbaan hin rakkatin. Wassuluhu khayrun jee Rabbiin. Laa khayra fi kasiirin min najwaahum illaa man amara bi sadaqatin aw ma'ruufin aw islaahin. Dhalaan mana murtii dhaquu hin qabdu jaarsa kasasu yoo qaadii taate malee. Hanga biiroon yaalu san waa dalaguu dagartee qabna. Walumaa galatti obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, wa fi rasuulillaahi uswatun hasanaa je'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Zamanni zamana tiknooloojiiti. Aruuzni keenya aruuza akka Aliyyii fi Faaximaa ta'uu qabna. Huccuma jallaabiyaatiin aruuzni galu qaba. Veeloon haraami. Qeensa magaalaa bituun haraami. Nyaara magaalaa bituun haraami. Irgoo magaalaa bituun haraami. Yaa akhii, dhalaan magaalaa dheyxee haa guyyaa dhiira dura taa'uu hijab. Yaa akhii, dhalaan magaalaa dheyxee haa guyyaa huccuu ofirraa saayidee akkan hin ta'u. Aruuzaan gartee kiyyaan qilleensarra ol baha jedhanii qilleensarra jaartiin fi itti maramanii waa jaartii aalamaan godhan, jaartii mana keessa fuudhan. Naaf fuute moo mataa keetii fuute? Warra maziidaa kanaaf fuute? Mee jaartii dandeettuu qilleensarra ol baha aalamni yommuu daawwate kana maal sin fakkaata? Sawa xiqqumallee hin yaaddanii isin? Wanti sammuun teessan tun gadii isin yaaddi? Budaa jira nama kana keessa. Tana fuudhe takkaa jaartiin teessan diimtuu ta'uu mala. Takkaa ta funyaan qabdu ta'uu mala. Takkaa ta ija namaa argitu ta'uu mala. Ah, tana fuudhe ijaa seene. Ati ganaa manuma haakimaan deemu. Wata tuqquu bira geessu. Eenyutu intala budaa ija naqe? Eenyu jee? Siiqa abbaan ifii if dhabee if hin danda'u jette Oromoon. Zamana ammaa kana keessa dhalaan ija tana keessa fuullatte, nyaarri bitame, naannoon bitamte, naannoo hangi qaban sanuu nuuf ga'e. Hin ga'u isin. Ta magaalaa san beekanii isin. Asan bishaana. Santu buuqii fardaa moo? Buuqii fardaan naannoo jettee jala deessa. Aboo namni buuqii fardaatiin akkamiin bu'a? Kolkolo. Sawa xiqqumallee hin yaaddani. Kanaaf aayaata Quraanaa wa fi rasuulillaahi uswatun hasanaa akkaataa bultii itti ijaarru, akka abbaa manaatii wajjin itti jiraannu, akka haadha manaatii wajjin itti jiraannu, akka ilmaan itti guddifannu, akkaataan itti soomannu hundinuu akkaataa shari'aa ta'uudha qaba. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, gaafii halkaniis halkan muhaadaraatii miti. Hangumaa taraawiin geessu isin ziyaaruu dhufe waa hedduun na dubbadhu na dubbadhu baabbilee kana keessa badii waan akkanaa jiraatan dhiisin jedhu hedduu jira. Laal, qiqilee tanaan hidhate guyyaa biroo duumaan dhufa kus jeetiin akkana garii qiqilee tanaan dhorkutti jira uyi. Kanaaf narran turin, narran turinii, narraan turini, narran turin jaa Shee Mustafaa Shee Saadiq ta'u. Narran turin, narraa isin turini. Dachiilleen akkana jettee jira, dachiillee narraan turin, narran turinii, narran turin, na dadhabdaayi, narraan turin, na jibbitaayi. Kanaaf obboleeyyan kiyya, hangana dhaamsi kiyya. Ramadaanatti jabaadhaa. Waan Ramadaana isin duraa fursuisullee ofirraa eegaa. Muhimmi gaa sila ulamaa gurguddaa isin keessa jira. Dardarri takkaa namni shahawaan isaa sun takittii tana numaan jaa haaye. Namni jaartii dhungachuun tun bakka sadii baatii jee kitaabni nama tokko faraamii.